Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kabajamtootaa fi hordoftoonni chaanaala keenyaa. Rahmanni Rabbii bal'aa bakkuma isin jirtanitti isin haa dhaqqabu jecha arraan tana seenaa akkaan garaa nama nyaattu tan hedduu barumsa of keessaa qabdu kan ammallee tokko tokkoon keenya keessatti ilaaluu qabnuun qabadhee isiniif dhufe. Kabajamtootaa fi hordoftoonni chaanaala keenyaa. Warroonni gartee chaanaala keenyaaf haaree taatan chaanaala keenya subscribe, share, like akkasuma gartee gama fuula Feesbuukiitiin peejii keenya Juudii kan jedhu like, follow nu godhaa isiniin jechaadha. Gamanumaanii gama gartee seenaa ajaa'ibaa tanatti isinii dabra. Seenaan tun mucaa dardaraa kan gartee guyyaa 3 guutuu sakhraal mawt itti dheerate. Mee ilaali obboleessa kiyya. Guyyaa 3 guutuu mucaa dardaraa sakharaatal mawtii Rabbiin subhaanallah itti dheereyse duuba. Yeroo gartee mucaan kun sakharaatal mawtiin itti dheerattee du'aa fi jiruu jidduu seenu jaartiin isaa lafaa kaatee gama ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam fiigaa dhufte duuba. Yeroo kana akkana jetteen, yaa ergamaa Rabbii, abbaa warra kiyyaadhaa du'eetillee gartee ifiif hin hobbaafanne, fayyeetillee duuba nullee aara nuun fudhachiifne. Guyyaa 3 guutuu duuba sakharaan itti dheerateeti jira. Maaltutu malee yaa ergamaa Rabbii jetteenii duuba ergamaa Rabbii gaafatte. Ergamaa Rabbiitiis sallallahu alaihi wasallam akkana jeen. Haati mucaa kanaadhaa lubbuun ni jirti. Jannaan na'am ni jirti jaanii. Mee naa yaamaa jeen duuba. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam haadha mucaa kanaadhaa yeroo ni yaamsisu haati mucaa kanaatillee dhufte duuba. Yeroo ni dhuftu akkana jedhe. Mucaan kun amalli isaadhaa akkami? Haalli gartee jireenya isaa maal fakkaata jennaan haati duuba eebii ilmoo isiidhaa dirree baastee alatti hin baaftu waan ta'eef yaa ergamaa Rabbii. Mucaan kun mucaan kiyya kun aabideedha, Rabbi sodaataa, nama gaariidha, nama gartee akkaan ibaadaa godhu jetteen. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam ani bar wanni si gaafachaa jiru haalli sii fi isa jidduu jireenya keessan, haalli gartee rahmanni gartee inni sii qabu, haalli gartee kabajaa isaa jireenyi isin jidduu jiru mee maal fakkaata hariiroon ta'isan jeen ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Yeroo tana duuba haati mucaa kanaadha akkana jette, yaa ergamaa Rabbii, ani yoon si sobellee yoon si dhooysellee wahyiin duuba gartee samirraa buuteeti kijibduu na gooti. Saniifuu duuba mucaan kun anaaf nama gaarii miti. Hedduu gartee an aaraan itti qaba jetteen. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam hanga isiin fixattu duuba eegan. Akkana jette ammallee deebite. Khofli isaadhaa jaartii isaatiif. Aarri isaa yookaan mufiin isaa anaafi. Taphni isaa jaartii isaafi. Oodiinsi isaa duuba anaafi. Nyaanni babbareedaan, wanni gaggaariin, uffanni gaggaariin, haalli gaariin jaartii isaatiif. Duuba yoo hayyamtuu kataatu taate sanuu nyaanni gartee irraa nyaadhame, nyaanni badaan yookaan uffanni gartee daarri irraa bahame duuba san booda hayyama isiitiin naa dhufa jetteen duuba. Hogguu kana ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam akkana jeen. Naa yaama deemaatii mucaa kana naa fidaa nin gubaa jee duuba. Hogga ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam mucaa kana fidaa ibiddaan nin gubaa hogganii fi jahu haati tun duuba gartee ammallee rahmata qabdi waan taateef rifattee yaa ergamaa Rabbii mucaa kana gartee an fidaan irraa taha hin gubinii naa dhiisii hidda gartee dhama onneetii yaa jetteen. Kana duuba ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam akkana jeen. Wallaahi jeen. Waan ati gartee isaaf hin hayyamaniif, waan ati irra hin dabriniiniif, waan ati gartee isaaf du'aa hin godhiniin, waan ati gartee isa gartee du'aa hin godhiniiniif, waan ati iznii isaa hin godhiniin, wallaahi inni gartee foolee jannataa hin argu jannanni irratti haraama jeen duuba. Yeroo kana duuba rifattee boochee yaa ergamaa Rabbii waan inni na godhe miidhaan inni na godhe hundaahu aw wallaahi dhiiseefiitiin jira, an irra dabreefiitiin jira, dhiifama godheefiitiin jira jette duuba subhaanallah. Laalmee haadha teenya, laalmee yaa obboleessa kiyyaa obboleettii. Yeroo kana duuba Yeroonii fi isiin garaa isii keeysaa duuba rahmataan garaa isii kan uumamaan rahmata qabu saniin duuba yeroo isiin dhiiseefiitiin jira, badii isaa irra dabreefiitiin jira jettu, Rasuuli Rabbi sallallahu alaihi wasallam asaabaa isaa keeysaa gama gartee mucaa kanaadhaa ergan duuba. Yeroonii fi ergan akkuma gartee asaabaan tun mana ol seenteen, mucaan kun kan gartee guyyaa 3 guutuu arrabni isaa shahadaa didee cal je'ee rakkataa ture, kan sakaraatal mawtiin gartee itti dheeratte, Rabbiin duuba dandeetii isaatiin sababa haati isaadhaa gartee dhiifama isaa gooteen Rabbiin shahadaa afaan kaahee shahadaa qabatee duuba akkasitti addunyaa tanarraa kontiraata isaa fixatee gama fuula Rabbii isaadhaa deeme. Yaa obboleeyyan kiyya, mee haadha teenyaaf eenyutitu rahmata godha? Eenyutitu haadha teenyaaf duuba gartee gaarii yaada? Mee namoota ofi haa yaadnu. Yaa obboleettii tiyya, yaa obboleessa kiyya. Yaa obboleessa kiyya kan gartee viidiyoo tiyya tana laalaadhaa jirtu. Mee haadha teetii fi jaartiin tee haalli isaan itti ati ittiin jirtu mee maal fakkaata? Yaa obboleettii tiyya, atilleen haati teetii fi haati gartee abbaa warra keetiitis takkuma. Duuba gartee viidiyoo kana keessatti duuba akka daawwititti kabajaan, rahmanni, jaalalli, haqni haadha teenyaadhaa maal fakkaata? Akkasuma ka abbaa keenyaatis maal fakkaata ka jedhu namoota ifaa gaafannu. Yaa obboleeyyan kiyya, namoota duuba waan haadha teenyaan malu, kabajaa haadha teenyaan malu, akkaataa gartee Rabbiin itti nu ajaje, akkaataa gartee Rasuulli itti nu ajaje san duuba haa goonnu. Namoota if duuba deebinee haadha teenyaa fi abbaa keenya haa quba qabaannu. Rabbi arhamumaa kamaa rabbayaanii saghiiraa. Duuba viidiyoo tanarraa waan hedduu akka isin barattan abdiin qaba. Inshaa Allah viidiyoo biraadhaa seenaa ajaa'ibaa ta biraa qabadhee hangan isinii dhufutti, wassalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.